Harka fuudhee jaalatamtootaa fi kabajamtoota hordoftoota Hinaan Tubee, jirra jirtu? Fayyaa keessanii? Baga nagaa fayyaa taatan. An nagaa kootii, galata Waaqaa. Egaa waa'een keenya ammas hin dhumu, inuma haasofnaa hin dhumu, inuma dubbannaa walirraa hin baran. Obboleettiin keenya tokko waan ishiin taate dubbachuufis nama qaanessa, nama saalfachiisas, nama rifachiisas. Obboleettiin keenya biyya namaa keessaa osoo hojjettuu abbaa manaa biyyatti jaalattee, abbaa manaatii miti, jaalattee nikaa godhatte. Erga nikaa godhatteen booda mootuu haadha manaa qabaachuu isaa dhageesse. Sanuu haadha manaa meeqa qaba? Lama qaba jechuudha. Haadha manaa lama qaba. Egaa birrii maallaqa irratti ergitee dura jalqaba jechuudha. Maallaqa irratti ergitee nikaa godhatanii waan hunda fixatanii akka haadha manaatitti maallaqa itti ergaa turte obboleettiin keenya. Gaafa immoo haadha manaa qabaa isaa dhageessee addaan bahe, garuu haadha manaa qaban. Gaafa haadha manaa qabaa isaa dhageesse dhiisee, dhiistee, nikaa hiiktee maallaqa ishee eessumatti ergatte. Eessumni eessumatti ergiteen booda ammas immoo deebitee nama biraa osoo quraana qaraatu garee quraanaa keessaa yookaan garee amantaa itti barattu keessaa nama tokko wal barti. Namni nama kanaan biyya tokko jiru. Isheenis Dubaayii jirti, innis Dubaayii jira. Gaafa kaan dura mana xalabaa jirti. Mana xalabaatii baatee, erga mana xalabaatii baatee booda koottuu wal arginaa, wal arguu qabnaa, erga baatetti jaalala keenya waliif ibsuu qabna jedheeti fuudhee na baase. Akkana ni bira dhaqu na taasise. Erga nani bira dhaqeetti booddee immoo egaa kaa hin beektu. Maal ani akkan jedhee dubbadhu hin qabu. Shamarrii fi dhiirri gaafa wal bira gahan maal akka hojjetan kuni namatti hin himamu jechuudha. Hundumtuu kan beeku. Egaa mucichi gaafa dhaqu yookaan gaafa wal bira gahan ani akkanatti si faana ta'uu waa ta'uu hin barbaadu. Akkamitti of eeggannoo malee akkana ta'uu danda'a jettee gaafii dhiyeessitiif obboleettiin keenya. Gaafa isheen gaafii dhiyeessituu fi kiniinii naa fidee dhufee, kiniinii paracetamolii naaf hin beeku jechuudha, kiniinicha dhiifama naa godhaa jechuun gorsa nuuf haa ta'u jedheen kana hunda haasa'aa jira. Egaa of eeggannoo tokko malee waan biyyaa baaniif wallaallee, kaayyoon biyyaa baaniif sun nu jalaa fashalaa'ee bakka dhaqne quraana amma fakkeenyaaf gareen amantaa garee amantaati. Garee waan biraatii miti jechuudha. Duuba garagaranii kan isaan kan hojjetan waan biraati jechuudha. Kana dhiifama Rabbiin namaaf haa godhu jechuudha dhugaa. Gareen amantaa amantaadha jettee erga dhattee gareen amantaa sun garuma amantaa ta'uu qaba. Ergammooyyuu nama maa jaalatta jechuun gaarii miti. Jaalala nuyi miti kan uume. Nama jaaladhu. Namni kun boruuf sii ta'a, eeyyeen boruuf sii ta'a. Har'a maal gocha iddoo hojii keetii baatee bira. Egaa obboleettiin keenya kun walumaa galatti asuma gabaabatti obboleettiin keenya ulfa taatee jirti jechuudha. Baasuufi akkamitti haa baastu? Dhiisuufi mucaan akka duraatii miti, bilbiluu fi dhiisee jira. Wanna gootu dhabdee jirtu obboleettiin keenya. Maalan godhaa jettee hiriyaa ishiitiin mari'atti. Hiriyaan ishii immoo anaaf hiriyaadha jechuudha. Hiriyaallee osoo hin ta'in obboleettiidha jechuudha. Natti himti, wanna goonuuf hin qabnu, nuyi akkam akka goonuuf dhabne jechuudha. Namni tokko gaafa waa hojjechuu hedu hiriyaa shamaraa nan qaba yoon ta'e, waan shamarree biraan gahadhu yoon ta'e ishii biraan gahachuun qaba. Hiriyaa yoomiif waan akkanaa kana akkana ta'uun akkanatti na yaameera dhaquun hedaa maal naan jette jettee hiriyaa ishiitii saniin mari'achuu qabdi turte. Garuu ishii sanan goone. Maal gooti? Cadhistee deemtee erga galteen booda, erga ulfa ta'uu ishii beekteen booda, an akkaman godhaa, akkana ta'een jira, akkamiin godhaa, Cloroxii dhugeen of ajjeesa. Obboleettiin asii qaba. Obboleettii kiyyattis hin himadhu. Kiloorooksuma dhugeen of ajjeesa. Obboleettiin kiyya gaafa kana dhageesse maal naan jetti? Egaa obboleettii kee qaana'uun hin oolle. Gaafa duraa maa hin qaana'in? Gaafa duraa maan mari'atiin? Gaafa duraa maal hojjechaan jira jettee sammuu kee maan gaafatiin? Har'a akkamitti taate ishii biyya namaa keessatti, biyya Dubaay kana keessatti dhugaa dubbachuuf baay'ee ulfaatadha. Garaattis hoo baatan baay'ee ulfaatadha. Yoo daanis baay'ee ulfaatadha. Akkatti itti galtuu qabdu, waraqata hin qabdu, waa takka hin qabdu, maal goota ka? Akkam taata? Eessa seenta? Gana kiloorooksii dhuddee of ajjeesta, gana of fannista, gana waan garaagaraa lubbuu kee irratti raawwatta. Jalqaba hoo eessa dhatte? Maal hiriyoota amma mari'attu kana ammaa hin mari'atin? Tokkoffaa, ijoolleen keenya wanni miidhamnuufi gaafa wal fuunu, gaafa gadi bahanii wal fuudhani, namatti himan, hiriyootatti himatan. Shamarreen takka gaafa gadi baatee nama jaalattu tokko dhaqxee heerumtu yookaan dhaqxee mana tokko keessa wajjin jiraachuu jalqabdu, hiriyaa ishee san dhoksitee jechuudha. Kana wajjin deemtee mana tokkotti galan. Akkasuma dhiirris jechuudha. Hundumti keenya akkasuma. Gaafa immoo rakkoon nutti bahe hoo Oromoo nu gargaara, gadi yaana ka. Gadi yaana waan hunda keenya wajjin jechuudha. Dhugaa dubbachuu fi ijoollee keenya uumamaa walirraa barachaa hin jirru jechuudha. Yaaduma lafa lafna, warri karaa tiiktookiitiinis gorsa dabarsu, warri karaa yuutuubiitiinis gorsa dabarsu, hundi keenya iyyuu yaaduma kantuudha jechuudha. Kantuun ta'ina. Obboleettii keenya, Rabbii akkasii akka ati goote osoo hin ta'in akka dhiifama isaatiin si haa yaadatu jechuudha. Egaa ta'ee jira, wanni ta'e ta'ee, akka gootu situ beeka. Garuu nu hoo asirraa maal baranna? Shamarran keenya of eeggannoo guddaa godhaa. Yeroo baay'ee isinitti himnaa, hin dhageessanii. Namoota hedduu gorsa dabarsaa, hin dhageenyu. Kana hunda maalidha? Walirraa dhaggeeffachuu dhabuu keenya, akka iccitiitti dhoksuudha. Hiriyaa ta'ee iccitiin kana caala hin jiru. Ulfaa'ee gadi baheetoo ulfa ta'een jira, akkamiin godhaa, obboleettii tiyyatti hin himadhu, ofan ajjeesa malee kirooroksiin dhugaa kan jedhu, iccitiin kana caala hin jiru. Gaafa dura inni bahu siin jedhu san yookaan gaafa inni wal arguu qabna dirqama siin jedhu san, hiriyaa keetiin maan mari'atiin? Obboleettii teetiin maan mari'atiin? Obboleettiin tee har'a si faana yookaan rakkachuu dandeessi jechuudha si faana. Obboleettii tee dhukkubni ishii dhukkuba keeti. Inni immoo ilmi dhiiraa, ati obboleettii qabdaa, haadha qabdaa, waa hedduu qabda jechuudha. Dubartiin jiraannaan ati jiraatte, haati tee jiraannaan ati jiraatte. Haadha erga qabaatte immoo obboleettii sin qabda jechuudha. Namni haadha qabu obboleettii sin qaba. Namni ilma intala dubartii tokkorraa dhalate intala dubartii itti fayyadamee waan barbaade godhee, sana booddeetti immoo bilbila isaa jechuudha akka duraatti itti naasa'u, teekistii bicha hin yaadin, waan akkas minaamin jedhu kana waanuma xiqqishuu yaada ofirraa baasoo jedhaan jechuudha. Kun immoo seeran ala. Shamarroonni keenya hadaraa of eeggadhaa. Warroonni haftan of eeggadhaa. Mana madaamii gadi taa'aa hojjetadha. Homtuu odoo isinitti hin badin mana madaamii, mana xalabaatii hin ba'ina. Yoo isinitti bade immoo akkuma taatan taatoo karaa biirootiin osoo jijjiirrattan, yoo immoo xalaballee gadhiistanii ala hojjettan, seeraan hojjetadha. Namni yoo seeraan hojjetattan namni isin tuqu hin jiru, wanni takkittiin isinirra hin gahu, asiif achi wannumti isinirra gahu tokkollee hin jiru jechuudha. Gadi baay'atanii immoo gaafa jaalanne jettanii haala kanaan nama tokko erga jaalattaniin booda akkan taatanii hin ulfaata jechuudha. Shamarri takka hin ulfaata, baay'eetti ulfaata jechuudha. Baay'eetti ulfaata. Jalqaba kaayyoo keenya galmaan gahuutu nuuf dursa jechuudha. Kaayyoon keenya tokko wanni nuti biyyaa baaneef of jijjiiruudhaaf. Mataa maatii keenya jijjiiruu, mataa keenya jijjiiruu, of jijjiiruu, waa wayii hojjechuuf, godhachuuf, nama ta'uuf biyyaa baane. Jalqaba nama taanee kaaneetti wanta nu hafe immoo itti yaaddan. Odoo nama hin ta'in, odoo mana namaa keessa jiru, odoo biyya namaa keessa jiru, osoo waraqaa tokko hin qabaatin ol kaanee gadi baanee dhiira tokko wal arginee gaafa rakkoon nurra gahee, rakkoon keenya sun gara lubbuu keenya balleessutti deema jechuudha. Ijoollee keenya yeroo baay'ee kan lubbuu galaafatu kanneen jechuudha. Dubaayii kana keessatti yoo fakkeenya fudhanne, ijoollee lamaan duute dhiiratu ajjeese jechuudha. Fuudhanii kuuwwan kan nikaa godhanii, kuuwwan immoo kan dhoksaadhaan ajjeesan, ijoollee baay'ee miidhanii jiru jechuudha Dubaayii kana keessatti. Kanaafuu of eeggannoon hundumtuu mataa.